maqaan kiyya ani tajaajila waldaa kanaati asuma keessadha jechaadha. Lammataa ammoo kan ta'e godee shawaa lixaadha. Kan waaqayyo naa godhee waan waaqayyo naa godhee yeroo gabaabduutti waan xiqqoo ishee dubbadhee waaqayyo naa galateeffattu saduu samee waaqayyo naa galateeffadha. Galanni guddaan isaa waaqayyo baatu sagalee waaqayyo keessaa akka jedha bocaa faarfannaa boqonnaa eebbaatii jennaafuu lakkoofsa 7 akkasiin birroon kiyyoo adamsituu jalaa baatu nuyis isaan jalaa hin baane kiyyichis ciccitee nuyis jalaa baane. Galanni guddaan waaqayyo baatu. Jaartaa fi ji'a kaleessa sa'aatii 5 irratti kan inni maashinii harka kiyyaarra nyaate ji'a kaleessa jaarraa yoona kana namoota baay'ee akka gaddaatti mana kiyyaatti yaa'a. Jaarraa yoona kana jaarraa. Jarraayuna kana hundumtuu girgirrii keessa jiraanis dadhabee ciisaa jira. Garuu waaqayyo na oolcheera. Ameen. Ji'a kaleessa sa'aatii 5 jechuu daqiiqaa 5 irrattidha. Jarraa immoo akkasuma cheertii dhufuu hin dandeenye. Namoonni baay'een mana kiyyaa guutanii keessaaf duubaan bakka waan garaagaraa dhagaaf. Anis abdii muradhe. Raajiin fa'aa dhufanii guyyaa gaafa sana naaf fudhatanii ji'a tokko malee hin fayyitaadhan. Galanni guddaa waaqayyo faana. Ani ji'a neeyne garuu waaqayyo dursee gidduu gale. Ameen. Akkasiin jedhe waaqayyootiin ati na fayyisuudhaani gara biyya lafaan deebi'aan jedhe. Waaqayyo anaan sodaate yoo kanatti anaan kabaje otoo hin taane maqaa isaa kabaje. Ameen. Galanni guddaa waaqayyo faana. Osoo tajaajilu osoo mana keessa dhaabbadhuuti akkamitti akkasan taanaan ayi jedhan egaa keessas abjuudhaanis karaa namoota waaqayyoos waan godheef qabaadha. Galanni guddaa waaqayyo faana. Jennaan waaqayyos maqaa isaa irratti eeggatee kunoo nama galataa na godhee fuula keessa na dhaabate guyyaas nagaadha naa fayyee jira. Saban wanti kana godheef immoo akkanatti baatee deemuu ishee xiqqoo ishee akka qaama kiyyaan wanni taanaan malee itti agarsiisuu danda'a amma fayyee. Dachee qaama gaafachuu danda'e. Sanaatiinis maatii koos naafummaa oshanaasiin immoo naafummaa harka citaa harka tokkoon harka lamaan manaa fi harka tokkoon akka maatii kiyyaatti hin galli na godhe waaqayyoon naa galateeffadha. Waaqayyoon galateeffadhaa fi waaqayyoon. Kanaaf humni waaqayyoo sagalee waaqayyoon hojjeta. Nama maneef dubbii waaqayyoon hojjeta. Nama waaqayyoon barbaadate immoo waaqayyoon argama. Akkuma macaa faarfannaa boqonnaa baay'ee lakkoofsa 7 irratti nuyi akka isin birroo kiyyoo adamsituu jalaa baanode waan nu qophaa'e jalaa waaqayyoon na baase isaaf immoo waaqayyoon mallee balbalaa fi nagaa isinii baalaatu ani xumureera waaqayyo isin haa eebbisu.